Tolee, nagaaf ayyaanni araarri jaalalli waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamoof jaallatamoo obboloota keenya. Alaaf keessa fagoof dhiyoo kan jirtan akkam jirtu nagaadha. Galata waaqayyoo nu nagaa keenyadha. Akkuma kanaan dura isin beeksisaa turre hamma mana obbo Biraanuu Galatootti argamna. Guyyaan har'aa waxabajjii 8/2018 dha. Ijaarsa manaa kanaan dura isin beeksisaa turre sana marsaa lammaffaa jechuudha. Jalqabnee jirra har'amee tira isaa hundumaa baafannee dursinee isin yaadachiisuudhaaf jenneeti. Waaqayyo isin haa eebbisu. Baay'een keessan waadaa nuu galaa turtanii. Kan hojjennu waxabajjii gaafa 12 jechuudha jimaata dhufu. Dursinee isinis beeksisuudhaaf ofii keenyaafis waa tokko sirreeffachuudhaaf jenneeti. Kanaafiyyuu deeggarsa keessan akkuma itti fuftanitti itti fufaa isiniin jenna. Warri nu qaqqabsiisaa turtan waaqayyo isin haa eebbisu. Karaa sooshaal miidiyaatiin jechuudha karaa keessaa kana dubbisaa turtanii waaqayyo isin haa eebbisu. Akkaawuntiillee kan na gaafattan jirtu isiniif kenninaa jechuudha. Guyyaa gidduu kanatti akka nu qaqqabsiistan jaalala waaqayyo isin gaafanna. Kanarraan kan hafe immoo kadhata keessaniin waa kamiin iyyuu akka nu bukkee dhaabbattan jaalala waaqayyoon isin gaafanna. Ogeessa of biraan qabaa, koree ijaarsaa kana of biraan qabaa. Isaanis dhufanii yaada gaggabaabaa akka nu kaasanii isaan gara kanatti nan waama waan ta'eef amma obboleessa koo Biraanuun kara kanatti dhufa koreedha jechuudha. Innis yaada itti dhaga'ame nuuf kenna jechuudha. Isa walitti isin dabarsa. Tole obboloota nagaan araarri waaqayyoo lafa jirtanitti biyya keessa biyya alaa warri jirtan nagaa waaqayyoo araarri waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Egaa nagaa kiyyatti aansuudhaan waaqayyoo waan guddaa fi waan dinqii waan ajaa'ibaa hojjeta. Waaqayyoo karaa qaba karaa hundaanuu. Karaan inni qabu nama gurguddoota osoo hin taane warra gatamoota warra lafa gadi bu'aa keessa jiran achi keessaa barbaadee baasuudha harki waaqayyoo. Egaa carraa kanaan mana nu duuba keenyatti argitan kana akka koree ijaarsatti waldaan guutuu wangeela Mareenoo hojii duula labsii wangeela lallabuu kana erga jalqabee marsaa lammataadha inni kun jechuudha. Egaa mana kana kutaa marsaa lammaffaa isaa ijaaruudhaaf qophiirra jirra. Har'i waxabajjii 8 bara 2018 jechuudha. Egaa guyyaa har'aa kanarraa jalqabnee hojiin ijaarsa kanaa akka koree waldaa keenyatti hojii ijaarsa kanaa gaafa guyyaa 12 hin jalqabnee hin xumurra jennee yaanneerra. Egaa karaa adda addaatiin obboloonni keenya nu bukkee dhaabbachaa jirtu kadhataan maallaqaan karaa garaagaraatiin yaadaan wal jajjabeessuudhaan karaa garaagaraatiin nu deeggaraa jirtu. Waaqayyo guddaa godhee isin haa eebbisu. Isuma kaleessaa isa dheengaddaa caalaa kadhannaan keessan deeggarsi keessan amma dhumattu nu waliin haa ta'u jenna. Egaa mana kana akka ijaarree xumurrutti isin nuuf kadhadhaa nu jajjabeessaa. Yaanni keessan immoo utubaa keenya utubaan egaa waan baay'ee of jalatti qabatee jira. Mana utubee kan dhaabu utubaadha waan ta'eef yaanni keenyanis immoo nuuf utubaadha. Galatoomaa